Ashama harka fuune kam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota Finfinnee Maltimiidiyaa. Finfinnee Maltimiidiyaan madda seenaaf odeeffannooti. Har'aaf sagantaa fakkeenya gaarii jedhu qabanne isiniif dhiyaanneerra. Namoonni seenaan isaanii sagantaa Finfinnee Maltimiidiyaan mata duree fakkeenyummaa gaarii jedhuun qopheessee isiniif dhiyeessu. Yeroo dhaggeeffattanitti gaaffileen namoota biroorraa maaltu adda isaan taasisa? Kennaa yookaan dandeettii addaa uumaan isaan qofaaf kennee laata jedhanii fi gaaffileen biroos sammuu keessan keessatti uumamuu danda'a. Garuu dhugaan isaa kana miti. Namoota kana wanti adda isaan taasisu yoo jiraate ofii isaaniif jiraachuuf baroota keessa jiraatanitti wantoota jijjiirama guddinaaf qaroomina dhala namaatiif hudhaa ta'an hokkara tokko malee wallaansuu qabanii injifachuun akkasumas ifaajjii isaaniitiin daangaa yaadaaf ilaalchaa ana qofaaf jedhu diiguun faayidaa waloof gumaacha gaarii gumaachuu isaaniiti. Kanaaf gootonni kunneen gama hojii irratti bobba'aniin jijjiirama hunda hammate fiduu danda'aniiru. Guutummaan isaaniis bakkaan yeroon yookaan haalaan kan hin jijjiiramne waan ta'eef maqaaf seenaan isaanii daangaa qaxxaamuruun barootaa barootatti dhalootaa dhalootatti kan waamamu kan dubbatamuu fi kan barreeffamudha. Egaan jireenya gootota kanarraa wanti nuti barannuuf hubannu yoo jiraate baroota jiraannu keessatti jijjiirama hunda hammate fiduufis ta'e bakka yaadne ga'uudhaaf wantooti nu barbaachisan eenyummaa amala gaarii irratti ijaarame kutannoo faayidaa dhuunfaarra faayidaaf bu'aa waloo barbaaduu fi kanaafis aarsaa barbaachisaa ta'e dhiyeessuuf sammuu eeyyamaaf qophaa'ate akkasumas murannoo qabaachuudha. Kanaaf hordoftoonni keenya akka irraa barataniif seenaa namoota jajjaboo kanneen jiruuf jireenya namootaa geeddaranii fi addunyaa sadarkaa tokko ol butuu danda'anii dhiyeessuun akka irraa baratan goona. Walumaa galatti qophii fakkeenyummaa gaarii jedhu kanaan keessumaa dargaggoonniif dhaloonni haaroofti egeree biyyaa ta'an warra kanaan dura daandii saaqan irraa barachuun fuuldura isaaniitti ofiif maatiif sabaa fi biyyaaf akkasumas addunyaaf waanii gumaachuu jennee amanna. Har'aaf qabannee kan dhiyaanne seenaa Steef Joobsiiti. Steef Joobs eenyu? Steef Joobs akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 1955 waggaa 67 dura jechuudha. Abbaa isaa obbo Abdul Fattaa Jandalee fi haadha isaa Johaanes Keebee irraa dhalate. Abbaan isaa Abdul Fattaan kan dhalatee guddate biyya Siiriyaa jedhamtutti yoo ta'u hordofaa amantaa Islaamaa ture. Abdul Fattaan yeroo Yuunivarsiitii Ameerikaa magaalaa Libaanonitti argamutti baratu aktiivistii yookaan rogeeyyii cimaa waan tureef yeroo isaa baay'ee mana hidhaatti dabarsee jira. Sana booda barnoota PhD'dhaaf gara Ameerikaa Yuunivarsiitii Wiiskoonsinitti imale. Yeroo sana Johaanes Keebee barattuu Yuunivarsiitii Wiiskoonsin turte. Johaanes Keebees maatii biyya Jarmanii fi Siyuuziitii dhufan irraa kan dhalatte yoo taatu yeroo sanatti gosa barnootaa Abdul Fattaan gargaaraa piroofeesaraa ta'ee barsiisu fudhachuun ishee wal barumsaaf carraa baneefiiti jira. Wal baranii gara jaalalaatti seenanis nama amantaa ishee hin taane jaallachuun ishee maatii isheetiin hin jaallatamne ture. Jaallatanis jibbanis isheen jaalala isheetti fuftee boqonnaadhaaf Abdul Fattaa waliin gara biyya dhaloota isaa Siiriyaa waliin deemte. Bara 1954 ulfaa ishee abbaa manaa isheetti osoo hin himin Siiriyaa irraa gara Ameerikaa magaalaa San Fransiiskoo Kaaliforniyaatti deebite. Bara 1955 mucaa ishee deesse. Maqaa isaas Abdul Laatiif jettee moggaasteef. Booda kophaa daa'ima guddisuun itti ulfaannaan guddifachaadhaan dhirsaaf niitii Joobsiif Kilaarkaa jedhamaniif kennite. Barruuwwan seenaa tokko tokko sheebiin maaliif Abdul Fattaa waliin adda baate Isteevenis guddifachaaf kennite jedhan irratti barreeffaman akka ibsanitti yoo ta'e nama hordofaa amantaa musliimaa ta'e waliin jaalalee galuu isheetiin abbaan ishee gargaarsa maallaqaa waan irraa kuteef kanarraas kan ka'e shamarree umurii 22 kan taate sheebiin isheenis taate Abdul Fattaa Jandaliin maallaqa daa'ima guddisuuf ga'aa ta'e akka hin qabne waan hubatteef mucaa ishee guddifachaaf kennuu murteessite jedhu. Barruuleen seenaa kana irratti barreeffaman tokko tokko akka jedhanitti ammoo nama maatiin ishee hin jaallanne irraa mucaa godhachuu isheetiin maatiin ishee akka hin gaddine yaaduun magaalaa Wiiskoonsin irraa gara San Fransiiskootti imaluun erga deessee booda mucaa ishees namootuma magaalaa kana keessa jiraataniif guddifachaan kennite jedhu. Maatiin daa'ima guddifachaan fudhatan kunis maqaa isaa ganamaa Abdullaatiif ture gara Isteeviitti geeddaran. Maatiin isa guddifatan kun harka qalleeyyii ta'anis waan danda'an cufa guutuufiif duubatti hin jenne. Istiif barataa mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa yeroo turetti barnoota isaatiin cimaa waan tureef kutaa 5ffaa otoo hin baratin gara kutaa 6ffaatti akka darbe seenaan isaanii ibsa. Istiif abbaan isaa makaanikii waan tureef isuma jala deemee waa sirreessu diigee deebisee miidhagsee ijaaruus barate. Kanneen dhiyeenyaan isa beekanis Istiif nama harki isaa
gariin teenyedha. Ni diig yookaan kan ijaarame diiguun deebisee ijaara ture jedhu. Steve barumsa isaa sadarkaa lammaffaa haala gaariin xumuruun bara 1972 gara kolleejjii naannoo Oregon magaalaa Portlanditti argamtuutti imaluun kolleejjii Reed College jedhamtu seene. Garuu barumsa isaa ittiin fufne. Baruma kolleejjii seene sana maallaqa maatii kiyyaa barumsa bu'aa hin qabne kanarratti hin balleessuuf jechuun barumsa isaa addaan kutee ba'e. Booda hanga waan nyaatu dhabuutti rakkate daandiirra bule. Yeroo murtaa'eefis bullee yookaan haftee nyaate. Harakkatu malee kaayyoo isaa hin daganne. Guyyaa tokko bakka hin yaade nangaa jedha ture. Daandiirra jooruun naa haga'u jedhee gara maatii isaatti deebi'e. Maatiin isaas gammachuun isa simatan. Naannoo matti guddatetti jechuunis naannoo Cupertino jedhamtutti hojii barbaaduu jalqabe. Kaampaaniin Atari jedhamu kan tapha yookaan geemii viidiyoo hojjetus isa qacare. Sana booda hiriyoota isaa waliin tapha viidiyoo mataa isaanii banatan. Taphni viidiyoo sunis Steve Wozniak jedhamuun waamama. Hiriyoonni isaa Steven yeroo ibsanitti Steve nama rakkisaadha garuu beekaadha jedhu. Jireenya oliif gadi isa oofteetti waan baay'ee hojjechuuf yaale. Kaan milkaa'e kaanis hin milkoofne. Bu'aan akkuma ture kisaaraanis ni jira ture. Dhumarrattis Steve kompiitara Apple jedhamu uumuu danda'e. Boodas iPhone uume. Steve Jobs kolleejjii seenee barumsa isaa osoo hin xumurin addaan kutus teeknoloojii guddaa kana uumuun addunyaa geeddareera. Steve Jobs abbaa ijoollee 4 yoo ta'u bara 2003 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti waggaa 19 dura dhibee paankiraatik kaanser jedhamuun qabame. Waggoota 8 dhibee kanaaf yaalamaa turus waggaa 11 dura jechuunis akka lakkoofsa warra Awurooppaatti bara 2011 addunyaa kanarraa darbe. Yeroo du'u sanattis qabeenyi isaa doolaara Ameerikaa biliyoona 10 ga'ee ture. Yeroo ammaa qabeenyi maatiin isaa dhaale kun guddachuun biliyoonii 40 ga'ee jira. Egaan hordoftoota Finfinnee Maltimiidiyaa seenaa Steve Jobs kanarraa cimanii fi jabaatanii hojjetan kaayyoo yoo qabaatan bakka yaadan hunda akka ga'uun danda'amu irraa hubattaniittu jennee amanna. Hanga sagantaa biraan walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Kan isiniif dhiyeesse Ana Daana Tasfaayiti. Finfinnee Maltimiidiyaa madda seenaaf odeeffannoo.